Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota keenya waliin an viidiyoo kana maruu jiruuf akka shaahida naa taataniif. Gurbaan birraa jaaniin haala obbali dumaashin tiin harkaa baafteetii arra deemee naa dhaadisuu jira. Wal guurratanii ganaadha kararraa simeessuu deemna mahayoo jaanii waan hin jirre idila haasa'uu jiran. Ammoo waan isaan kudhanii fi dhibbaa yoo ta'anii fi warri sanaa idila yoo gad dhufanu waan takka illee na godhuu hin danda'an. Maaliif nama abbaa biyya kana dhalatee isaanirra biyya beeku mootummallee itti biteetiin gurubbii isaan baanan sanii ol wali qabee isaan irraa isaan karaa irraa meeshu ta'a. Ammoo amma isin shaahida na wajjin ta'a. Dumaashii tiyya tanaas ittiin hima. Namni dubbii laaqee amma gurbaa kana harkaa baase isiidha. Zabiiba! Zabiiba! Kottu mee kottu kottu. Gurbaan ati kalee nama nagee ati maayoo jettee na harkaa baaftu waan inni balleessin si hima kottu. Gurbaan kamoo? Gurbaa hamaa maqaan isaa birraa fi bararanii maal inni jaanii nuun beeku. Ay maal balleesse? Telefoona na godhee maal jechuu jirani beektaa? Torbaan tokko na feesiftanii na tumtanii akkana nama kararraa na qabuu feetanii waan naa gootis. Kaleessa bira kee bara. Na gaafatume dubbiin narraa baasnaan amma aaraan na jiraati. Tolo lubbuu as na geessee jira. Maal na jechuu jira beektaa? Kararraa si meesina. Akkana daaratti si haayina. Ati malee dhiirtiin jirtu ta'u jirta. Nuti duuba akkasii godhe jeeti naa dhaa jechuu jira. Waan takka yooniin an ta'e isaa fi maqaan isaa maal jaanii carraa fi curri cirracha waan jaanii adda isaa addaan hin beeku maqaan isaa. Ayyee. Naa dhaa jechuu jiran. Telefoona birra birra Birraan kalee dhaqee ittiin dubbate. birraa maali miti abaaramaa isa oguu dhibba na godhe jechuudha. Birraan akka kalee dhaqee itti dubbate masuuliyaa isaa anaa guutuu fudhatee jira. Ofiifu torbaan tokko guutuu osoo na bira hin fidin akkasitti tumtan hasan. Dubbii kara biraan ofii yoo ta biraa irraa qabaatte malee. Ta biraatiin dubbii nuti aaraatu dumaashii kiina godheeti gurbaan naarraa baafte jeeti malee wan nuti wayi jaalanee isa. Birraa miti jee irraa hiikee birraa ta biraa yoo irraa qabaatte malee ta isaa fixeetiin jiraate. Maana haddada hoo maana haddada. Telefoona godhe maana haddada. Si keessa jennaan didee kute ofii farraa. Kayyiba maal taane sanan dandamattu ooti malee sila dhuga feeddagame akkanatti waan hin jiru tarree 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 kan. Torbaan takka na tumanii jee bara osoo asuma fidin. Osoo na bira fidin torbaan takka na tumanii. Fuulli isaa nama tumame ni fakkaata. Dhahaan hin qaba jee qaamarraa garuu nan garsiisne qaama isaa ani isaa ofii taa'u. Fuulli nama tumame ni fakkaata. Fuulamaan tumamee tumamee qoddaameetiin jiraan alaali naan jee kaleen. Kayyiba isaa kayyiba ammoo waan inni jechuu jiru tanii asii mun dhageeffatu. Boru baasan bakka jiru ati nama nagaa si beeka ati foona natti godhiiti. Gaafadhu bakka inni jiru bakka jiruun itti dhagaati. Naa gaafadhu birruma naatti godhu. Birraan barree kuntaala na biraa kutee si jaa kima kutee bara ni dhukkuba na dhukkuba jee na tumanii torbaan tokko guutuu osoo na bira fidin tumtanii. Kijiba isaati silaa tumame akkana tarak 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 hin jiru silaa naamusaan deemu jira naamusaan deema silaa. Garuu birraa baana bobu birraa waan hoo balleesse. Ati maal birraa irratti faata waa ati maal birraa dura dhaabbatu. Isa waan hin beekuu firee waan badii takka hin qabne isaa miti siin jee bara maal taate ati. Eessaa namni badii tana dubbii tana idilee laaqamu jiru. Wanni sana irraa gad darbamni ni beeka. Wanni bahara naqanu bahara naquu deemaniif ni beeka. Waanuma akkanaa ofi jiru. Lakki lakki. Sana atillee waanuma akkanaa dalagu ture. La an birraa kan hin beeku kaanuma ati an waan ati amma asirtu tana isaa qabu hin beeku. Birraa nama nagee ati miti. Arrallee borullee hatta yoo mana mootummaa deemnillee na hojii dhaabbachuu qabda malee. Ansi jecha miti malee waliin lubbu jecha Yoo laatume. badii qabaate si hojii dhaabbata namanni ana na cinqe san sii hime bara. Kana rabba kee sii hime muca saahiba keetiif siin jee. Mucaa saahiba kiyyaa ijoollee asii dhalatteeti waan akka hin balleessine namni dhukkuba qabu isa san arra gafiisa jedhu dhukkuba kana anas hin jechuu jira. Laa laa birraa waan akkasii hin qabu. Ammallee irra deebi'eeti siin jaa. Birraan badii takka hin qabu. Birraa. Na hojii ilaalaa hojjettoota keenya ammallee dhaabbatteetti difaa jirtii mi'ee yooniin an waan takka ta'e amma wanni tokko nurra ga'e anaa fi Mahammad isiin baantu sanu isii tanaan humna. Birraas bakka jiru ni baafnaa isin jaati na hordofaa na hojii qofa qabaadhaa takkittii tan isin shaahida ta'a arralee burullee share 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 like like godhaa akka namuu bira geessu ilma Oromoo tokkollee ka adan keessa kan jiruu fi ka ilma Oromoo silaa hinjoo idilee akka bira geessu share godhan isin hin jaati. Na hojii quba qabaadhaa zabiibaan ifii fi gurbaa kana waliin ofichisiisu jirti. Isiin na harkaa baase oguu duraaniitillee ammallee isiin na dura dhaabbatee akka difaa'u jira. Na hojii quba qabaadhaan isin hin jaati.